Oromiyaatti argitu. Namni meeqaa achi keessa akka ture hin argita. Isayyuu waan ittiin achirratti ittiin barreeffatu hin qabu. Achirratti maqaan barraa'ee argamuun immoo hagam akka inni ture fa'aa beeksisa. Maaliif yookaan mismaara wahii yookaan wayii tokko wayiitti barbaaddee ishiidhaaniiti kan achirratti barreessitu. Kun immoo guyyaa tokko lamatti torban takka lamatti kan barreeffamu miti. Turtii dhumti isaallee maqaa namoota achi keessa jiranillee wayii talaaltu manni sun manuma Oromooti. Manni hidhaa seenii kanuma Oromoo. Halkan maqaan namaa yoo waamame maqaan Oromoo doo waamanii dhageessaati. Guyyaallee waamanii isuma argita. Namoota mana yaalaa dhaqan listi isaa yoo fuutee ilaalte Oromoo qofa argita. Halkan wayita reeban, wayita iyyan, wayita isaanii darara irra ga'u kana dadhabanii yeroo isaan dudubbatan yeroo isaan sagalee adda addaa dhageessan numa dhageessa. Kun hundumtuu Oromoodhuma qofa afaanuma Oromooti. Wayyoo nan du'ee haadha koo maaloo koo akkana wayitan jedhu kanatti dhageessa. Kanaatiif manni suni manni lubbuun Oromoo meeqa qaamni ilmaan Oromoo meeqa keessatti badee jechuudhaaf ni danda'ama. Seenaadhuma keessatti yoo akka kanatti otoo yaadatameeti gaariidha. Nama mana san keessa seenanii bahan keessaatii namoonni gurra fayyaa fudhatanii bahan, dugda nagaa fudhatanii bahan, harkaaf miilli isaanii nagaa ta'ee bahu, qaamni isaanii guutuu ta'ee bahu namoota muraasadha. Namoota baay'ee carra qabeeyyiidha. Namni meeqa dubbisaa ol jedhee deemu, namoonni meeqa amma ijoolleen mana hidhaa keessatti yoo nama mana hidhaa seenee bahe yoo gaafatte amma ka gurrisaa dhaga'u nama muraasa. Ka gurrisaa hin malaane haga har'aatti nama muraasa. Kan akkuma sitti dubbisaa ol jedhee deemu kan hin dandeenye ammallee taa'ullee kan maatiin koo ijoollee Oromoo birootiin adda miti. Maatii Oromoo baay'eetu beela'aa jira. Ilmaan Oromoo meeqatu haadhaa fi abbaa malee guddataa jira. Ilmaan Oromoo meeqatu biyya ambaa keessa odoo baqatuu bishaanitti nammee dhumaa jira. Yookaanis mirga isaatiif falmachuudhaaf bosona keessatti dhumaa jira. Yookaan ilmaan Oromoo bakka hundumaaniyyuu rakkoo keessa jiru. Kanaaf kan koos adda miti. Ijoolleen koos adda miti. Yoo rakkatanii, yoo beela'anii, mana barnootaati yoo bahaniyyuu anarratti kan jalqabame miti. Oromoon mana barnootaati yoo ari'amaa tureera. Yuunivarsiitii irraas ajjeefamaa tureera. Ammas ajjeefamaa jira. Ilmaan isaa har'as rakkataa jiru. Kan koo maaltu adda isaan taasisa? Hamileen nu cabsee karaa nun deebisu. Guyyaa bilisummaa dhiigaa namaan ibsu falmata lakkisu. Ani har'a qabsoon saba kanaatiif godhe irratti sadarkaa kanaan maquma uummata kanaatiin maa uummata kanaaf falmite jedhanii iddoo kana na dhaabanii natti murteeffamuu isaatiif ani gammachuun qaba. Dhuguma gammachuun koo dhugaa ture. Ani yoo dhugaa dubbanneef namoonni barsana hidhamanii galmee 69 kanneen jedhaman jiru. Isaaniin mana murtoo yeroo isaan deddeebi'aa turan irra deddeebi'ee dhaqee ilaalaa ture, hordofaan ture. Otoo hin hidhamin dura jechuudha. Akka malee natti dhaga'amaa ture. Maaliif waa'ee isaanii qofa otoo hin taane carrumti nuti qabnu, bakkumti nuyi qabnu, ilaalchumti nurra jiru biyya kana keessatti hagam akkana ta'e gaafan ilaalu nama hammi kun mana hidhaa keessa taa'e ani qophaa koo mana koo keessatti galee yeroon bulu ijoollee koo wajjin yeroo hin jiraadhu akka nama saba kana ganeetti akka kanatti nuuf lakkaa'an ture. Gabrummaa jalatti Oromoon isa suu hamma bilisummaa bu'uura siransuu. Fi ajjeesu lameenuu jiraachu hubatee bobbaaye hubamni deebisu. Gaafa nagee mana hidhaa san keessatti gaafa isaan na buusan garuu rafeen bule'an. Maaliif
ani Oromoo irraati adda miti ani. Oromoon ni dhama anis ni dhama aswal. Oromoon irra kata anis narra kadde. Waanuma Oromoo irra ga'utu narra ga'ee jechuudha. Agafal manna limona irrenu tayyarab numosisi nuwala bomsi hundumtu ofii isaatiif jecha mirga isaatiif jecha dhaqee mana hidhaa sana keessa nagaadhaan rafee buluu isaatiif wayya.